Hunda dura salaamtaan jaalalaa bakka jirtanitti qilleensarraan balaliyaa isinaa geessuu isiniin jenna. Daawwattoota keenya kabajamoo. Iddoo garagaraa teeysanii sagantaa Ichima jaalalaa daawwachuudhaaf mana keessan iddoo hojii bakka barbaadan hundarraa kanneen hordofaa jirtan salaamtaan daganne akkam jirtan. Kun Direwoodiin torbaanitti kan isiniif dhiyaatu sagantaa Ichima jaalalaati. Sagantaa teenya tan guyyaa arraan tanaatis gaa dalaalee hedduu mimmiidhagootaan kan dhaamsaa fi ergaa garagaraa qaban kan biyya adda addaarraa nu geesse. Gama keessan geessuudhaaf haal duree keenya mijjeeffannee waraabbii irratti argamna. Dalaalee hedduu nu geessan kana keessaa isa kanneen akka awwadaa irraa nu geesses ni jirti. Mata duree garagaraati gaa kan qabdu xalayaan teenya tan guyyaa arraan tanaa hireetiyyatti na taphattee jirta kanneen suudiidhaa ammas adda fagaannee jirra jiraannoo lamaa garraa kanneen biraatis gaa tokko lamaa miti yoonuma xalayaa irraa hubannee irra gaariidha jeewanii yaatuudhaaf suduudhaan karaa xalayaa guyyaa arraan tanaattiin isin dabarsa. Dhiyeessaan Iskandar Aliyyi, qopheessaan Sharmaarkee Adam, qindeessaan muuziqaadhaa Muniir Shaafii. Yookaan immoo Muniir Studio wajjin bakka takkaa ta'uudhaan hanga maayyiitti nu hordofaa isiniin jenna. Ichima jaalalaa. Xalayaan jalqabaa tan godhanne inutiisa namoota iddoo jirtanitti mee hoflaati garuu dirqinatti kan inni dubbisuudhaaf deemu ergaas ni qaba. Abbaan gaa akkuma itti hiikkateetti dhaamsi kunis gaa abbichi dhaamsi gee waan isaa gaa isumaa beekatee ergitees gaa isaanuma lamaan sirriitti kan wal beeku jeetii yaadamee akkam jirti xalayaan hordofu. Dhugaa inni keessa jiru ubbaafachuu kiyyaaf hedduudhaan gammada. Dhugaa kana yeroon ubbaafadhu kanarraa aaru hedduun jiraachuu ni malata jeetiin yaada. Anammatti namni anarraa aaraa osoo hin taane waan na keessa jiru kana baafadhee hafuura fudhachuudhaan barbaada. Kanaafuu yaa qopheessitoota sagantaa Ichima jaalalaa yaaduma kana ol baasuudhaan akka na gargaartaniin isin gaafadha. Durarratti amma maqaan kiyya FS nan jaala jiraattuu magaalaa Harare. Yeroon ta'u jaalallee kiyya kan SJ jaamuuf hin barreessin. Yaanni kiyyaas akkana. Jaalaltii falagooytaa yeroo jaannumaan dhaga'ee ture. Lameen wal jaalatu daabboo takkaahuu wajjin qooddateen jiraataan ammaas yaada biroodhaati. Kana qofaa miti. Lamaan wal jaalatee seelana afata hin qabnerraahuu inni bulaan ammaas akka abbiraati. Antana dibde garuu keessa namaa malee gubbaasaa hin laalinii jecha je'uudha. Laata akkana jechuun kun maal jechuudha? Ajaa'ibee dhuguma rabbii san iyyooniif kan dubbannu taate jaalalleen nama tokko keessaan nama gaarii ta'ee gubbaan yoo isa kan hin gammachiifnu ta'e akkamitti wajjin jiraachuun danda'ama? Kan hin dubbachuu jiru kun seenaa dhugaa waan ta'eef ilmi namaa kamuu lubbuu isaa wanni barbaaddu waanuma babbareedduu isa gammachiiftudha. Keessaafuu jaalalleen kee yookaan jaalalloowwan lamaan yeroo mara akka asiif bareeddu namni jibbu tokkollee hin jiru jeetii yaadama. Fakkeenyaaf qulqullina uffata isaa, kan qaama isaa, kan kophee isaa, kan afaan isaa hedduudha. Qulqullina yeroo jennu waa maleedhaa miti. Dillinii nanaasa'u jiru kun jaalalleen kiyya kun bifaan miidhagaa ta'us xabiyaa fokkottuu tan inni karaa qulqullinaatiin qabu dubbachuudhaan barbaada. Anaaf inni eega jaalalaan walitti dhufnee yeroo dheertuu lakkoofsisnus namoonni hedduun rakkoo isaa yeroo qonnaaf himan qalbiitu na caba. San keessaa kophee yeroo inni ifirraa baasu shurufkaa qabaachuu, namaa wajjin yeroo haasa'u ammas shurufkaa afaanii san maleessa foolii namaaf hin tolle kan harka isaa lamaan jalaa baatu san akka yaadaatti kaasanii yeroo naaf himan natti dhaga'ama. Rakkoo tanaas akka sirreessuuf irra deddeebi'ee himuufis sirraahuu hin dandeenye. If dhaba fokkotaa osoo bishaan jiru qaama isaatiin wal lolaa jiraachuun tunis hedduudha.
boodarra rakkina kanarraa ibsirreessuu dhabuun isaa jibbansa naaf qabu waan ibsuuf halaalatti iyyoo addaan dhaabbanne jeetiin addaan bahuu filate. Yaa namoottan dhaamsa kiyya dhageeffachaa jirtan anaatanallee akka na ajaa'ibdanii fi miti narraa hadhooyinaaniin dubbadhe waan ta'eef. Dhumarrattis xabiyaan intala dhalaa takka nama isii jaalaturraa qulqullina addaa kan isarraa arkattuu barbaadde. Kanaafuu dhiirti biraalleen hanga namni isinit dubbatu osoo hin qulqullina afaan keessanii qulqullina kaalsiidhaatii fi kophee akkasumas kan qaama keessanii eeggachuudha qabdan jechuudha. Jaalalleen lamaan waan akkanaatiin wal dhabuun qaanyiidhaa fi aadaa boodatti hafaa ta'uu akkanaaf hubattaniin barbaada. Akka kiyyaa hin ta'inaa jechuu fedheeti. Xumura kiyyaan duratti kiyya kun seenaa dhugaatii narraa baradhaadhaa nuun jettigaa. FS magaalaa Hararirraa jaalalleesii kan akkaan jaalattu SJ. Obsiyaa onnee obsan warroomanii. Xalayaa ammaan tana dubbisnee ittanarraagaa walama ankaniin hubadhu jechuudha. Gama tokkoon SJ'n dilas irraanfachuu hin qabu. Ifirraanfachuu jechuu barbaadeeti ifirraanfachuu hin qabu. Isiinis gaa irraa hadhooyinaan waan kana barreessite jeetii yaada. San dura garuu akkanatti ifa ta'anii waan jiru addeessanii iyyooniif kan waliif himan taate dhugumatti jechuudha. Jaalalleen lamaan addanii ba'an jee yaadu hammeenyattis yoon hiikkanne gaariidha jeetii yaada ergaa bareedaa waan qabduuf tanaafuu mee xalayaatti haantuttiin gamas dabraatti ammallee nu hordofa. Haageessuu jaalalaa fi kabajaantoo garba bishaanii qaxxaamurtee Austraaliyaa Meelboornitti si haageessuun siin ja'a jaalalleetu Yaasmiin Mahammad. Nagaa fi fayyaatee si gaafachuu baadhuus maal akka harkatte garuu si gaafachuudhaan barbaada. Yaasmiin tiyya anaaf yaati jaalala dhugaa soorachaadhaa waggaa 2 oliif wajjin jiraanneeti kan turre. Yeroolee kanatti takka akka tasaatti illee waliin mufanneen beeynu ture. Jaalalaa fi kabajaa walii qabnurraa xiqqoo takkallee akkaan mufadhu
hin feetuuf turte. Kana malees daqiiqaa takkaafillee na dhabdee akka jiraachuu hin dandeenye natti himaatiis kan turte. Kana malees yeroo saallaa qanaa faxaraa fi hiraataa geessee akkam akkaan jiruu fi maal akkaan godhu jiru na gaafattu malee akka qoonqoon sitti hin gorrollee naaf himaatii kan turte. Haa ta'uutii malee mashaqqaa fi qormaanni jaalalaa kan bahuu hin dandeenye guyyaa keessaan uumame. Firriisii kan Ameerikaa jiraatan isii baasuudhaaf haal duree kan mijjeessan. Sanboodadha wanni jiru hundi naaf himame. Yeroo sanitti afaanii qabamee iddoon jiru ifirra gattaayetiin sik je'ee imimmaan harcaase. Isinis nadaran nammaramaadhaa imimmaan isiidhaatiin uffata khiyya jiisaa abshir je'i an deemuus teetumaa jechinaan jette ammallee akka gaariitti na quuqa. Yeroonsaa hedduu hammaatuus deeminsa keetiif guyyaa 15 qofaatu siif hafee ture. Guyyaanis histii nu godhuudhaan osoo wal quufnee dharraa walii hin bahin guyyaan nu jala gahe. Kana malees yaa taajuufiyya osoo warri keenya nun agarre wal fudhannee bannaa kanaan jechuu turtees fiixa isa ganamaa kan aduun balleeysitu san natteeti. Yeroo maayyiidhaatiif tikeeta gara Finfinnee gaggeessaa isiidhaatiif akka naaf murte natti himte. Anis wanni fedhe haa dhufu je'eetiin maatii isii wajjin waliin makamee gara Boolee Eerpoort qajeele. Osoo laalee harkuu Yaasmiin tiyya na duraa qilleensaan godaante. Eegaa achi geessee boodaas wal qunnamtiin gara Imoo FBdhaa fi WhatsAppdhaan godhaatii kan turre. Garuu guyyuma keessaa FB fi bilbila jijjiirachuudhaan na jalaa badde. Maaluma harkatte garuu akkaan odeeffannoo otee qabutti FB maqaa jijjiirrattee akka jirtudha. Garuu maalumaaf na dhoysita? Waa hundaafuu gafuun amma harkarratti ta'uu akkanaaf hubachuun barbaada. Xumureetiin jira. Taajuu Jamaal Suudii Arabiyaarraa Yaasmiin Mahammad tan Awustiraaliyaa Meelboornitti argamtuuf jeeti. nasifime Jelumani sikadime Ifendidi nasifime Jelumani sikadime Onete kesa nangale Simaleti yakanjire Onete kesa nangale Simaleti yakanjire Fanule baranga khako Ifindi biyomun tikama toko Walikaga fanule baranga khako Deni walikala gilmi khenya toko Teson halalu khe alateherako Ifindi binasi fime Jelumani sikadime Ifindi binasi fime Jelumani sikadime Onete kesa nangale Simaleti yakanjire Onete kesa nangale Simaleti yakanjire Sanfila Jaalalaa nirna dhaabde Ijjattuu sigarre lilite barbaade
Sanfila jaalalaa onnirra dhaabee ijjattuu singarre liphite barbaade ogeessoonneedhaan hedduun si yaadee hiriyaa ijoollummaa si dhabnaan hin gaddee ifin dhibina si fiime ijoollummaan si gaadhiime ifin dhibina si fiime ijoollummaan si gaadhiime meete keessa nan garree si maalitti yaadaan jirre meete keessa nan garree si maalitti yaadaan jirre. Xalayaan itti aantu ammaas gaa tan Hamdiyaa Jamaal awwadaa irraa nuuf ergiteedha. Xalayaan si akkam jetti laata? Miidhama jaalalaa osoo hin ta'in miidhama hiree itti iyyaatiin isiniif qoodee dhaamsa kiyya dabarfachuu barbaada. Maqaan kiyyaas Hamdiyaa Jamaal naan jedhama. Dhalattuudhaa fi jiraattuu magaalaa Awwadaa. Xalayaa tanaas nama Usmaa'il Shamshaddiin jedhamu kan ammaan tana Noorweetii argamuuf hatattamaan naaf dhaqqabaanii jetti. Yaanni isiitis akkana. An Hamdiyaan intala dubaraa tan waggaa 20dhaati. Barattuu kutaa 10 hoggaaniif hin ta'u intala warra guddaati. Ani eegaan if baree kaasee eega barnoota kiyya hordofuudhaa hawwii takkallee hin qabu. Garuu guyyaa keessaa Usmaa'il kun waggaa 15 booda gara biyyaa dhufuudhaan xiqqoo waan akka affirummaadhaa isaa waliin qabnuuf guyya guyyaas mana keenya dhufuudhaan qamuudha kan ture. Lakkuma ollee bulluun ijana kaayyachuudhaan warra kiyyaa wajjin akka inni inna jaalatee jiru hunda addeessee warra kiyyaaf dhiyeesse. Warri kiyyaasa abshir jechuudhaan gaafii isaarraa qeebalanii isaaf naqaa dhiman. Anis akkaan hayyamuuf gamaa gamanaa narratti qabsaa'uudhaan na amansiisa. Maguddoon dhuftee ni haadhaas gixxum godhanii narra kaayan. Guyyaa 25 fi kan dhufe. Inni jechuu kiyya. Inni guyyaa kana keessatti fedhii tiyya hunda naaf guutaa na kashkaashaa na tajaajiluudha akka gaariitti kan jaalachuu ture. Guyyaan deeminsa isaa dhiyaannaan akka yeroo gabaabduu keessatti gara biyya alaa na baasu anaa fi warra kiyyattis himeetii kan amansiise. Usmaa'il eega gara Noorweey deebi'ee boodaas baatii 7 wal jala maallaqaas hangaan an gaafadhenaaf ergaadhaati kan na gammachiisa. San booda garuu sagalee isaatiin dhabe na dheessuudha aadaadhaas kan godhate. Kunoo hanga guyyaa irraatti jechuu keenya waggaa takka guutuu wal quba hin qabnu. Sobaan nakki jibee umrii ijoollummaadhaa hurreedhaan cuqqaalee na jalaayis baqateetii jira. Laata isaan hoo maal jenna laata? Oduu deddeemtuun dhagee takka akka jettutti akka karaa gaara mul'ataa kana dhufee intala akka tiyyaa takka fuudhuudhaaf karoora qabuun dhagee. Piliis yaa Usmee obboleeyyan dhalaa keetiif yaada. Anaahu akkanatti mukarratti inna hambiftee tan biraa siif haa geessuu jeetiin xalayaa tiyya xumura. Hamdiyaa Jamaal Awwadaa irraa Usmaa'il kan Noorweetti argamuu fi kan barreesse. Akka maletti wal barree akka maletti kan gargar fagaanne Rauf Idrisiif naa dubbisaa kan nuun jettu Husniyaa Rashiiti Baabbilirraa. An Rauf kiyya wareega jaalalaa anaa fi Rauf kiyya wareega jaalalaa kan hangana hin jaamne erga waliif kafalleen booda jaalala waggaa 2 booda kan waliif dhufu. Garuu rakkinaan an hin beene erga ijatee duraa an isa dhabe 7 lakkoofseeti jira. An Rauf kiyya 7 dhiisii guyyaa tokkoofuu isa duraa dhabuun anaaf hanga du'a takkaa natti ulfaata. Jaalalame oytuu qilleensa Baabbilee keessa wal cinaa taa'aa hanga muuneen hirriinu nu qabee gargar kaanutti wal hin quufnu sansan yeroo yaadadhu imimmaan iddoo irraa dhufee hin beeneen fuulli kiyya dhiqama yaa Rauf kiyya. Akkaan oduu deddeemtuu dhagahetti Direedawaa akka jirtuudhaan anis Direedawaa dhufee si gaggaafachuun narraa hin oolamne bilbilli keetiis hanga guyyaa har'aatti cufaadha. Piliis Direedawaa yoo jiraatte manuma fira kiyyaa kan ati beektu saniin jira natti kottu yaa ifaa jiruutiyyaa Rauf Idris. Eegaa nutis xalayaa Husniyaa Rashiid Baabbilirraa nuuf dabarsitee Rauf Idrisiif dabarsineeti jirra.
Fagoo jirta halaalaani si jaaladhee jaalakoo amalaani sumana harkaa fagoo jirta halaalaani si jaaladhee jaalakoo amalaani. Xalayaan itti aantuu tan Saadaa Usmaan gara mul'ataa magaalaa Guraawarraa nuuf ergite. Xalayaan siitis kun hunda duraa galata guddaa Rabbii kiyyaaf galchaatiin dhaamsaa fi xalayaa tiyyatana jalqaba. Yaa hordoftoota Ichima Jaalalaa, yeroo xalayaa tiyyatana dhageessan mucayyoon tun maal taatee inni maraattee akkanaan jettan hin barbaadu. Yaanni kiyyaas akkana. Durarratti ani maqaan kiyya Saadaa Usmaan naan jaala. dhalattuudhaa fi jiraattuu gaara mul'ataa tan magaalaa Guraawaati. Ani Saada ifaarsuuf osoo hin taane nama barnoota isiittis jabduu naamusaanis sirritti guddattee intala hayyuuti. Kanumarraan namni hedduun gaafii jaalalaatii fi bultiidhaaf kanneen naqaadhimanis tokko lama miti. Hanga maatiin kiyyaa fi warri gandaa hundi na ajaa'iban takka garuu akkaan hin yaanneen wanni addaa na qunname. Nama Shaamil Muusaa jaamuun wajjin jaalalaan firoome. Samboodaas gara bultiidhaa haal duree tokko malee kan seenne. Shaamil osoo gara bultiidhaa hin seenin dura jechoota mimmiyaawaa kanneen akka yaa buskuteetiyyaa, yaa timiree, yaa lubbuutiyyaa, yaa ijatiyyaa ansi malee bilaash naan jechaa akkaan daran if wallaalu na godhaate kan ture. Shaamil eega bultii seenne ammaasa hangaan mana jaarradhu mana keenyatti gallaanaan jee. Anis gaafii isaa waaniin isa jaaladhuuf hayyameetiin gara mana isaaniitti wajjin gale. Garuu osoo gallee ji'a tokkollee hin guutin arrabaa fi ilkeenuu wal dhoyitiiti. Anaa fi obboleettiinsaa tan misraa jaamtuu wajjin akka tasaatti wal lolle yookaan immoo walitti buune. Jechoota nan fakkaanne naan jechaa nattumsuudhaan hamileedhaan cabsan. Anis obsaan bira kuteetiin hanga Shaamil dhufu eegee waan jiru hunda takka takkatti itti himalle. Inninis hangumaan haasoo fixadhu eeggateetii jechaan isarraa hin eegin naan jee. Intal waan fadhan siinaa jaani ati maaliif yaa hin dhiifne warra kiyya barra adabadhu mataa kee gaccabsii wajjin jiraadhu antuqaa warra kiyyaa tokkollee hin barbaadu naan jee. Hangumaan fixadhu eeggateetii kabalaadhaan gurra kiyya keessa gixximna godhe. Anis aara saniin hedduu dallanee waaniin tureef gara obboleessa kiyyaattiin bilbile. Inninis deebisaansaa akkana turte. Intal dawaa keetii taa'i duraanuu taa'ii jennaan diddee miti. Osoo taa'ii siin jennuu heerumte qarqara mana keenyaan bahin abbaa fi ummaanis hedduu sirraa aaranii jirani. Abbaan faan uleenuu sirraan deebi'u usii afaan qabadhuutii taa'ii naan jee. Dachiin na golgoloyte malli hundi inna duraa badeetiin akkaan ta'uu dhabe. Yeroo xiqqoof if tasgabbeessee sambooda jaarsaa fi warrarraayis akka dhabuu kiyya if arkinaan dukkaanaa ayyalaadhaa kan ollaa kiyyarraa qarshii 100 fudhadheetiin gara magaalaa Dirree Dhawaadhaa qaceele. Guyyaa 5 eegaan bule booda obboleessa Rabbii tokkoon walafaan dhufeetiin rakkoo tiyya hunda isaan ga'e. Inninis karaa magaalaa Jabuutii iyyoon fadhee akka inni nagaggeessu natti hime. Akkasittiin amma magaalaa Jabuutii keessa hojii jalqabee jira. Galata nama saniillee asumaaniin deebisuu barbaada. Ammaan tana kunoo guyyaa 18 lakkoofseetiin jira. Namni akka fadhu dhabe akka hin feene itti haasan dhugaadha. Xumura irrattis jaarsa kiyyaa fi warra kiyyaaf nan barbaadina an Jabuutitti galee hojjechuuttiin jira naajaanii jettee jirti. Nutis dhaamsasii dabarsinee jirra. Saadaa Usmaan gaara mul'ataa magaalaa Guraa abbaa warrasii Shaamil. Godhatte ati na aarsu ifadde anis hogguusi goromsu naffise adde si filegeessu sirraa wijee ansin ilaaksu
jaalala eegalli magaalaan raawwee arrafe amalli tolchite turte jaalala eegalli magaalaan raawwee arrafe amalli har'aataan hanga yoom na sossobda jaalala miti tantee hidda har'aataan hanga yoom na sossobda jaalala miti tantee hidda hojii godhatte ati na aarsu ifadhe anis hogguu si gorsu taphise ati si fillee geessu sirraa wijee ansin ilaalsu. Tona gubdee jaalala sobaatiin carraatti as laayite sinjaalala jettee yeroo tona gubdee jaalala sobaatiin carraatti as laayite way jaalaltiitee hirriibamuu har'aa ta'uu soon beekee yoomiin dararaa way jaalaltiitee hirriibamuu har'aa ta'uu soon beekee yoomiin dararaa. Ati na aarsu ifadhe anis hogguu si gorsu taphise ati si fillee geessu sirraa wijee ansin ilaalsu. Deemsi malee jiraachuu ifadhe ani hogguu si dubbachuu ittiin beekaa deemsi malee jiraachuu ati deemtee fante kollee gaddu meeqa jiraatan sirra bareedu ati deemtee fante kollee gaddu meeqa jiraatan sirra bareedu hojii godhatte ati na ifadhe anis hogguu si gorsu taphise ati si fillee geessu sirraa wijee ansin ilaalsu. Xalayaan itti aantu ammaas tan Abdishaan dirree dhawaarraa nuuf erge bifa walaloodhaatiin jechuudha meeniin dubbisaaf. Ooy jettee awwaattii yaamnaan bissiin tiyyaa takka malee yaamu ani aaddee tiyyaa garaadhana seentii mil'uu ijaa qofaan idaanaan sagalee garaan koo na bishaan bakkaan jiruun beeku teenyaanfaa na cinaan ani takkaan garree jaalala akkanaa isiin narraa turraan kaniin dhawfaana waan takkan sodaadhu niin deema dukkana hedduun ajaa'iba uumaa akka isii jaalalaa hedduun ajaa'ibe uumaa akka isii jalaa fi gubbaa haalaa amala isii qabadhee waan usu nin hima haqasii ijji harkuu diddee yaaboo isii malee ifiin ajaa'ibaa dhugaa akka malee filannoo jiruudha ni qabda waa hallee naamusaan beekamtii isiin ganda keessaa intala hayyuudhaa tan qabdu beekumsa rabbii xiiba dibee tanaa isii boonsaa himadhu waan feete anaa si badhaasaa anuu eebbaan qabaa ha isii arkatee kuma isiif booyu mataan naanneeffattee onnee sii takkittii anaaf gumaachitee maaltu hafe hulii khali tiyya taate Abdishaa magaalaa Dirree Dhawaa Lagaarreerraa Ichima Jaalalaa
salaamtaanin isiniif dhiyeessu tan gaddaa taatus gaddi kiyya anumarratti akka isinirraa ooltuun hawwa gara yaada kiyyaatti seena. Yaa qopheessitoota qophii Ichima Jaalalaa sagantaa tan eegaluu keessanitti hedduudhaan gammada. Barreeffama kiyya kana akka qilleensarra naaf oolchitanii kabajaadhaan isin gaafadha. Xalayaa tanaas kaniin barreesseef jaalallee kiyya kan duraanii ammaaf immoo iddoo takkallee kaniin hin kennineef Usmaan Ahmad kan magaalaa Galamsootti argamuufi. Anis maqaa kiyya guutuu himuu baadhus HS naan jaala achuma Galamsoorraa. Yaa qopheessitoota Ichima Jaalalaa. Ani waggaa 7 dura yeroon barattuu kutaa 8 turetti jaalala baanan dhiisii wanni isii fakkaataatu gama kiyya akka babaatu ifitti hin dhiisu ture. Sanirraan ammaas obboleeyyan dhiiraa haamoo kan narra gurguddaa waan hin qabuuf hedduudhaan sodaachaa ture. Garuu tan rabbiin jee malee hin taatu Usmaan Ahmad kun afaan deema dibatee yeroon barnootaa bahu Ulaarratti inni eeguudhaan naqa ceelchaa xalayaa jaalalaa tan onnee fi xiyyaa qabdu naaf barreessaa hangaan qormaata kutaa 9 fudhadhutti osoo abdiin kutin naaf marxifatee hedduudha dadhabaa kan ture. Anis namni kun dhugaan na jaalate jechuudhaan gaafii jaalalaa tan isaa hayajee irraa qeebale. Utuu qaama kiyyaa isaaf badhaaseetii kan ture. Lakkumaan bubbuluun amala isaa jijjiirrachaadhaati kan dhufe. Waliigalteen isaa wajjin qabnu wal fuuneeti bultii oowwifannee hanga jiruu teenyaa wajjin jiraannaadha kan ture. Sababa isaatiin warra kiyyaa fi akkasumas firaa fi aaliirraa cituun kiyya dhukkubbii mataa tan birootiis nattaateetii jirti. Amma wanti nin if dura qaqqabee jeeqamu guddoon gaafa jaalala teenya san Galamsoo guutuun dhageessisan dhiisi. Gurbaan kun siif hin ta'u sitti taphatee si dhiisaa kanaan jaansan amma na fakkaate. Ati garuu kana hunda osoo beektuu hiree tiyyatti taphattee asuma ollaa kiyya jiraachaa dhalaa biraa nagarsiifachuudhaaf harka irra kaayyattee hoggaa deemtu. Yaa Usmaan, hireen qooda rabbii ta'uu siif dhaama. Namuu akka waan facaafate muratu beeku. Maayirrattis akkuma ana goote obboleeyyan kee kan dhalaa rabbii jiitii hin godhin tan gama kiyyaa taatu ammoo tokko deemuu haantu dhufaa jechajuu akka yaadduun barbaada xumureetiin jira. Jaalalleetee tan duraanii HS Usmaan kan Galamsootti argamu. Buruqee humaa galgaluu warrafu nan dibni yaanniqee eegala sharafu waan dibni yaanniqee eegala sharafu. Eegala darbatee jaalala dirtee harka ijaattillee akka na dabatee. Eegala darbatee jaalala dirtee harka ijaattillee akka na dabatee. Allama gantahii ayagaari gootee. Allama gantahii ayagaari gootee. Buruqee humaa galgaluu warrafu. Buruqee humaa galgaluu warrafu. Nan dibni yaanniqee eegala sharafu. Waan dibni yaanniqee eegala sharafu. Namu baattulee waan dhagayu loltu hamminya jaalalaa hiinuma beektu. Namu baattulee waan dhagayu loltu hamminya jaalalaa hiinuma beektu. Namna luka
kaafatte aduftee lalaaltu galgallu kaafatte aduftee lalaaltu ururuqee humaa galgalu warrafu sichachabee dumus galgalu warrafu nandifni yaannike eegala sharafu وانا بيتي يعني ايقنا شرف أكنا تنكي سر غرمامي وندو سبيتو أكنا من بيني أكنا تنكي سر غرمامي ألا ما قنتهي أيا داري فوتي ألا ما قنتهي أيا داري فوتي faarmaasiidhaa fi giddugala qorichaa kamuu keessatti dawaan hin jiru jechuun hafee jira. Isiniin jaa giddugalli raabsaa qorichaa fi meeshaalee fayyaa Abdul Aziz qubsuma isaa dirree dhawaa godhatee tajaajila raabsaa isiniif kennuuf qophaa'eeti jira. Tanaafu faarmaasiileen dhaabbanni mootummaadhaatii fi miti mootummaa kan qorichaa fi meeshaalee fayyaa barbaaddaniin gatii rakishaan isiniif dhiyeessa. Dhaabbanni keenya qorichaa fi meeshaalee fayyaa qulqullina qaban iddoo jirtanittis ajajaan isiniif dhiyeessa. Giddugala raabsaa qorichaa fi meeshaalee fayyaa Abdul Aziz arkuun amanuudha. Gama keenya kottaa daawwadhaa isiniin jaa. Teeysoon teenya Saabbiyaan masqalanyaa garaaja daawwit cinatti argamna. Nuqunnama giddugala ilma biyyaa Abdul Aziz raabsaa qorichaa fi meeshaalee fayyaa. Sagantaa keenya raawwachuudhaan duragaa yeroon teenyaas dhumaa waan jirtuuf xalayaalee nu geessan xalayaalee isinirraa gama keenya geesse hedduu keessaa gaggabaabsinee kan isiniif dhiyeessinu ta'a jechuudha. Mustafaa Ahmad Umar Finfinneerraa Nujuumaa Abdallaa tan hedduu jaalatu tan kombolchatti argamtuuf akkaan si jaaladhu himee hin fixuus hin dandayu. Silaa bararee isuma biraan dhufa abshir guyyaa xiqqoonnaa hafaanaa jaanii jira. Nutis Mustafaa Ahmad Nujuumaadhaaf dhaqamnee jirra. Firoomsaa Abdurrahmaan magaalaa Dirree Dhawaarraa Sitti Ahmad tan hedduu jaalatu tan Suudii Arabiyaatti argamtuuf yaa bareedduu tiyya guyyaa nadheereessite qaamaan adda baanuus qalbiin teenya wal bira jirtii siin jee jira. Sitti atis mucaa quba qabaadhu. Azizaa intala Oromoo Suudii Arabiyaarraa walaloo dheertuu dhagaa kan nuuf barreessite san keessaa sarara muraasamee haa dubbisuufi. Araata sobaatiin na sossobdee kijiba hunda dhugaa fakkeessitee garaa kee dhooyfattee gubbaan na dhihaattee hurruma garaa keetii irraaree fakkeessitee horiin na sossobuu maalumaaf filatte Oromoon quuftuudhaa tanaas irraanfattee eegaan mana siif gale maaliif lama taate ambayyuu du'aa'iin fadhaa dubbiin na jabaattee jettee jirti gaa Azizaa intala Oromoodhaa Suudii Arabiyaarraa. Obsaa Juulaa Adaa Maarraa innis jaallee isaa tan hedduu jaalatu Siintoo Tolaa tan Dubaayitti argamtuuf walaloo nuuf ergeeti kan ture. Walaloon isaa dheertuu waan taateef guyyaa biraatti itti baallamanneeti gargar baana gaa Obsaa Juulaa. Hani Kaayiroorraa kaniin hedduu jaaladhu obsaa haniidhaatiif jetteeti jirti yoo waliif nu qoode walumaa harkannaa sababa keetiin biyyaan baa keessa taa'ee hujiillee wallaaleetiin jira tanuma qofa naaf beekii siin jetti. Akkasumas Nabiyaa Ahmad Nuur Kaayiroorraa xalayaa Jawaariif barreessiteeti ture. Si malee qabsoon Oromoo bilaashii yaa Jawaar kiyya nuti sii maraannee jirra yoomiyyuu waa takka hin yaadinii Oromoon miliyoonaan lakkaa'amu si booda jirra tananaa dhaqqabsiisaanii jettee jirti. Nutis qilleensarra siif oolchinee jirra. Hordoftoota Ichima Jaalalaa kanneen xalayaa nama barbaaddaniif barreessuudhaaf gama keenya erguu barbaaddan yoo kan jiraattan taate
dhaamsa keessan gaggabaabsitanii waan akka isiniif dabru barbaaddan lakkoofsuma asirratti agartan kanaan gara iimoodhaatiin gara waasaapiin gara teelegiraamaatiin barbaaddan gara iimeela keenyaatiin nu qunnamuu ni dandeessan. Kana maleessa Direwood jettanii hoggaanii fi seentan waan agartan san irratti waan sirraahuu qabu, waan wal qixxaachuu qabu, waan itti ida'amu ni jira jettanii yoo yaaddan taate koomentii jalatti nu barreessuudhaan nu qunnamaa isiniin jenna. Nuti biyya jaarra malee biyya hin diinuu isiniin jetti. Sumeeyyaa meeshaalee waliigalaa kan jaarmaya manneen warreen manneenii fi gamoo jaaraa jirtanii fi kan yaada qabdanis dhiyeessa meeshaalee kan jaarmayaaf oolan gatii madaalawaadhaan kan dhiyeessu ta'uu yeroo isiniif ibsinu gammachuudhaan. Sibiilan gamoo ittiin jaaru simintoolee naashinaal mukkeen gosa gosaa kan jaaraminsaa fi dhimmoota barbaaddanii filadha. Jiibsamii mismaaraa fi kanneen biroo nu bira bash. Sumeeyyaa meeshaalee waliigalaa kan jaarmaya manneen dhaabbata mootummaatii fi kan miti mootummaadhaatiif tajaajila liqii qopheessinee jirra. Maal kana qofa idduma jirtanitti ajajaan meeshaalee barbaaddan isiniif dhiyeessina. Kottaatii nu qunnamaa isin keessummeessina. Teessoon ta'e Saabbiyaan gamoo Sayidoo DDC fuulleedhatti argamna. Sumeeyyaa meeshaalee waliigalaa kan jaarmaya manneenii. Tolegaa kabajamtoota hordoftoota sagantaa Ichima Jaalalaa Direwoodiin torbaanitti kan isiniif dhiyaatu kan daawwachaadhaa jirtan. Xalayaaleen teenya tan guyyaa irraatiif walitti qindeeffannee gama keessan qilleensarraan gahaa turre tan guyyaa irraan tana fakkaatti. Namoota hedduunis kan yaada adda addaa nuuf bilbiluudhaa fi nuuf barreessuudhaan nu dhaqqaban hedduudhaatu jira. San keessa Maadii Siraach Yuunivarsiitii Rift Vaalii irraa fi Salusmaa Yookaa fi magaalaa Direedoo irraa Wallisaa Maamee Qafiira irraa Leelloo fi Suuziin Awwadaa irraa Arif Abdallaa Lagaarree irraa sagantaan Ichima Jaalalaa hedduu nutti tolee jira. Ammaan tana jaalalti abbaa harkattee jaanii jiranii. Maabuub Misbaa Sabboontuun akkasumas Madiinaan Samiraa Maamadiis akkasuma Direedoo irraa ibsaa Appis yaada gama isaanii nuuf kannanii jiran hedduu galatoomaadhaa jennaan. Kana maleessa Araarsoo Yusufee Hara Maayaarraa Ilillii Abraahim Mariyamaan Dubaayirraa Iimaan Huseen Aminaa Alii Keeniyaarraa Raadiyaa Siraach asuma magaalaa Direedawaarraa Muktaar Kadiir Laangeerraa Hikmaa Kaalid Suuzaan Saadiyyaadhaa fi Kadiir Yusufisa sagantaan Ichimni Jaalalaa hedduu osoo hin mi'aawuti dhuma yoo dandeessan nuuf dheereessaa yaadajuu kannatee jira. Nutis ni sirreessina ni dheereessinaa jennaan. Saadiyyaa Alii Kadiir Yusuf Ikruu Intala Abbaadiyyaa Sirkannaan Oromoo Alijii Awwal ammas Jaajarraa Sabboontuun Arsii Maqfiraa Jundii Ahmed Nuree Adinaan Khaliifaa Nasruu Abdallaa Faanisa akkasuma yaada wal fakkaataa nuuf kannanii jiranii hedduu maqaa Direwoodiin galanni keessan 2,200 ganii jennaanga. Daawwattoota keenya kabajamoo. Dhiyeessaan sagantaa Iskandar Aliyyi qopheessaan Sharmaarkee Aadam qindeessaan muuziqaa Muniir Shaafii wajjin bakka takkaa ta'uudhaani warra torbanii nuunaa jiru.